Egaa waaqayyo du'a na oolcheera lubbuun koos du'a oolteerti. Wanti narratti raawwatamee fi wanti narratti ta'e baay'ee guddaa ture. Garuu sana keessatti waaqayyo gidduu galee na oolcheera. Rabbiin galata haa fudhatu. Kan jettu obboleettii keenya viidiyoo isin hojjedhee ture sana viidiyoo waa'ee namicha madaamii ishiitiin daffaramte jechaadha. Ashamaa harka fuunee akkam jirtu nagaan siniif haa baay'atu. Hordoftoota chaanaalii kootii hunduma keessan nagaa keessan nagaa kootii obboleettiin teessanii baga nagaa taatanii eegamtanii yeroo kana geessanii sagalee ishii baay'ee hin dhageechisu. Sagalee ishii hin dhageechisa jedhee baneetiin garuu hin dhageechisu achii booda dhiiseen kan koo irratti hojjedhe siniin jedha. Micaawwan tuni akkuma viidiyoo isin hojjedhee ture torbee darbe jechaadha. Egaa akkuma carraa ta'eetiin isin hojjedhe waan ta'eef viidiyoo sana saraaluu dandeessu warroonni hin agarre warroonni agartan immoo kanatti fufeetuma dubbachuu bichaadha waan biraa hin qabu waan ta'eef jechaadha. Micaawwan tuni kan manaa madaamii ishiitiin kan daffaramtedha. Akkasuma garaatti na afaalaata jettee fedhii ishii maleetiin kan wanti kun irra ga'e. Garuu garaatti hin hafne siniin jedha Oromoo baga gammaddanii baay'ee tokko galatooma dhugaa rabbiiti baay'ee tokko galatooma. Koomentii keessan hedduu isaanii in dubbistee waarrattee kaan keessan jabaadhoomaa miti sitti nafu jettanii kaan keessan immoo wantoota adda addaa dhugi jettee wanta dhugi jettanii sin barreessita sana maal qarafaa minaamina kanarree dhugdee jirti garuu akka ishiin nattaasofteet anis immoo jabaadhoomaa miti jechaaniin ture jechaadha. Uumaa miti yoo ta'u baateef gara biyyaa galtaa jedhee jajjabeessaa ture. Isinis immoo koomentii keessan jala seentee baay'ee abdii horatte micaawwan kuni waan baay'ee nama gammachiisu tokko jechaadha. Baay'een gadde dursallee tasa ijoollee irratti ta'a laata wanti kun jedheen ture. Garuu akkas hin taane kinooti garaa ishiitti nafne waraabaa ishiitti dhufee jira. Torbee darbe kana nani viidiyoo isinii waraabe ji'a fi torbee tokko guutee jettee jirti. Akkasuma har'a dhuftee akka gammachuutti dhuftee natti himattee jechaadha. Achumaan viidiyoo isinii waraabuudhaaf dirqame isiniin jedha. Namoonni baay'een keessan du'aa gochaa fi turtanii kadhata gochaa fi turtanii boleettiin tuni akka baqaa waan ishii oolchuu jechaadha. Akkasuma dhugaa hedduu takka galatoomaa kabajamaa uummata Oromoo uummata jaalalaa keessattuu shamarran biyya Arabaa siin jechuun immoo rakkoon keessan rakkoo kiyyaa rakkoon kiyyas rakkoo keessanii bakka jaalalli sinnaaf qabdan baay'een dinqisiifadhe jechaadha. Micaawwan tuni odoo kophaa koo ta'e anamaa gochuu hin danda'u. Lammaffaa otoo lakkoofsa kollee kennuu baadhee irraa fudhattee gara koo dhufuu baattee lubbuu ishii irratti waa murteeffatti beektu. Gaafa namni tokko hiriyaa dhabe nama itti waa mari'atu gaafa dhabe dafee murteeffatee lubbuu isaa balleessa jechaadha. Kanaaf micaawwan kun nu argachuudhaan akkasuma hordoftoota kana sin argachuudhaan lubbuu ishii oolee jira. Akka gaarii waraabaa ishiitti dhufee jira siniin jedha. Har'a viidiyoo waraabu kana jechaadha. Ishii sagalee na erginaanan gammachuu miti akka addaatti hin gammadee tanan qoyna waraabee amma ergaan jedheen sagalee ishii dhageechisuu dide malee akka addaatti galatoomaa uummata Oromoo hordoftoota alamii jettee baay'ee tokko siin galateeffatte jechaadha. Hundi keessanuu jajjabina naa taatanitti nama baay'ee koomentii barreessitanii fi uumaa miti kan jettanii jechaadha. Uumaa miti kan jettanii rabbiin kee si haa laaffisu kan jettanii waan baay'ee kan jettan jechaadha. Hedduu takka koomentii jajjabinaa kennitanii fi micaawwan kun baay'ee jajjabaatte ani heega guyyaan torbee darbee ishee bareeti. Amma guyyaa har'aa kanatti guyyaa takka irraa bilbila hin cufanne yeroo hundumaa nan haasofsiisa. Akka ishii waan tokko murtoo tokko hin fudhanne lubbuu ishii irratti akka ishii hin balleessine baqqaa nan jajjabeessa. Jabaadhoomaa mitiin jedhaan lubbuun baate hin deebitu beektu miti shamarroota yaa obboloota kiyya jechaadha. Lubbuun baatu hin deebitu kun immoo fedhii ishiitiin miti. Wanti kun kan irratti ta'e fedhii ishiitiin miti. Amma akka gara biyyaa galtuuf tikkeetta kuchisiifadhu nan deebi'a jedhiitoo gali jechaan hin jira. Agaltu jechaadha. Uma bu'aan qabu waan ta'eef gaafa biraas immoo kanumatti deebuu danda'a waan ta'eef inni akkasii siniin jedha. Miciyyoon baay'ee cannaqamtee baay'ee boosse anis oduman jajjabeessu iyyuu hordoftoota koo nan bu'a wajjiniin baay'een dhiphadhe baay'een cannaqame. Obboloota baay'eetu gara Facebook YouTube kiyya jala fudhatee dhufee na dubbisaa ture. Keessaa rakkinni micaa'oo kana anaan baay'ee tokko natti ulfaate jechaadha. Baay'ee tokko sammuu kiyyaan ol ta'e
Uumaa miti salphatee jira. Kunooti nuuf salphisee jira. Rabbiin keenya galanni haa ta'u isiniin jedha. Hordoftoota kiyya. Akka ajaa'ibaatti nuuf salphatee jira. Baay'ee tokkoon gaddee dhaloonni baay'een koomentii jalatti mo'a carraa keenyattanii kan boossan amshirsin illee isiniin jedha. Kunooti obboleettiin keessa isinii gammaddee jirti. Wara babaashii itti dhufee jira. Akka gaarii gammaddee jirti. Lubbuu ishiis oolee jira. Waan baay'ee nama gaddisiisu keessa uf dhugaa. Seenaa ishiillee gizee ishiin natti odeessitu ijoollee. Bakka amma akkana jedheetoo dubbadhu kana miti jechaadha. Ani waanuma baay'eetu beektu waanuma baay'eetu jira waan biyya lafaa kanarratti shamarran haadha malee shamarran bakka eenyumaa hin qabnu jaallannes miti kan biyyaa baanu rakkootu biyyaa nu baasa rakkoon tun gaafa biyyaa nu baaste immoo harka ormaatti dabarsitee nu kenniti fedhii keenya malee jechaadha. Cattii tana uumaa miti bakka akka namaa sitti haasa'u kana miti ani baay'ee keessa yeroo ishiin natti haasoftu hirqaa imimmaan koo buusatananii. Ishii wajjiniin haasaa ture jechaadha. Sababiin isaa amma sagalee kun dhaggeeffatti waan ta'eef wanta sobaa wanta yookaan maaliif miti jechaadha. Micootanaan jabaadhu homaa miti jechaani oduman jedhuuni wanta ishiirra ga'e kana gaafa natti himtu immoo nan bo'e baay'ee tokkoon bo'e. Sababiin isaa maaliifan hin boonye maaliifan bo'e seetan. Waan baay'ee miidiyaa kanarratti dubbachuu waan hin barbaanneef obboleettii keenya bakka nuuf oolchee jira bakka lubbuu ishiis nuuf ooltee jirti gammanne homaa miti waan nani bakka lubbuu ishiitiin ooludha wanti kamiyyuu yoo ishiirra ga'eeyyuu nagaa ishiitiin ooludha kanaan booda gara biyyaa akka ishiin galtu galee tanan deebi'a jedhiitoo tikkeetta kuchisiifadhu jechaan hin jira. Gara biyyaa hagaltu yoo ta'u baate biyyaa jijjiirrattu yookaan immoo galteetumayyuu haftu maal rakkina kanarra jira yoo biyya ofitti raafuu sadhasa funaananii too nyaataniyyuu carrumti shamarran keenya kanaa baay'ee nama gaddisiisaa bee. Gadduus illee maal godhure innaa maalan godhaa miti isiniin jedha obboleettii kiyyaa abbagaa oolte isiin jedha saruu kiyyaa. Ati obboleettii gaariidha siin jedha. Ati Oromoodha anis Oromoodha. Afaan biraa yoo dubbanneeyyuu an obbolee dhugaa anadoon afaan kaanis danda'e afaan Amaariffaa afaan kamiyyoo ta'uu danda'e nama sagalee namaaf ta'uudhaaf nin kaadha malee duubatti hin deebi'u jechaadha. Keessattuu shamarran jechaadha. Shamarran miidhamuu hin qabdu. Shamarran akkasittiin miidhamuu qabdu. Maali fira maal qabdi shamarran? Miidhama addaa kana yeroo shamarran akkasittiin miidhamee maaltu isinitti dhaga'ama? Isinirra homtuu hin ga'in obboloota kiyya. Akkasii isiniin jedha. Koomettiin keessan baay'ee tokko jajjabina ishiidhaaf ta'ee jira. Obboleettii kana jalatti baga akkas taate kan jedhurree baga si qunname kan jedhurree gonkuman argine. Homaa miti hundi keessanuu homaa miti jabaadhu. Uumaa miti yoo garaatti si hafu ta'e homaa miti lubbuu kee irratti murteessin dhugaa odoon koomentii keessan ol baasee yeroo qabu malee sin galateeffadhe baay'ee koomentii keessan nan ajaa'ibsiifadhe jechaadha. Galatooma jajjabinni kana caale tokkollee hin jiru. Galatoomaan siniin jedha warroonni viidiyoo kana dhaggeeffattani laayikii godhaa ijoollee baay'een har'aa dhaga'ani. Dhaggeeffatanis siniin jedha. Warroonni yoo laayikii gootan ijoollee baay'ee bira ga'a waan ta'eef akkasuma warroonni mana kanaaf maamila hin taanillee maamila ta'uu hin dagatinaa siniin jedha. Sheerillee godhaa baga oolte obboleettiin teenya kun gammachuun kiyya daangaa hin qabu sinillee baga gammaddanii siniin jedha. Of boo'icha keenya kolfattee jijjiiree jira. Obboleettiin kun otoo torbee tokkoon kana ijoo akka ishiin hirqitu akka boos otuma jettuu dhaqitu koomentii isaanii sana laaliin jedhaanii been waan hin godhoon dhaqimee ijoollee sii barreessa san viidiyoo irratti sheeran godha dhaqitu laalimee akkatti isaan sii barreessan isaan kun warra gaa'ela qabu ta'uun didu kanaaf akkasitti sii barreessuudhaan jajjabeessaa ture yoo jiraadha waggaa kuma jiraadha na gammachiistan obboleettii koo sin gammachiistanii. Rabbii waan si yaadan hundumayyuu siniif haa guutu. Lammaffaa immoo omtuu amtuun tokko sinirra hin ga'in rakkan takka sinirra hin ga'in wanti kamiyyuu omtuu sinirra hin ga'in. Lafa sin jirtanitti rabbii sin haa eegu siniin jedha kunoota obboleettiin keenya akka nagaa akka gaarii oolte jirti argitee jirti. Kanaan booda imalli ishii gara biyyaatti siniin jedheera. Galuu bicha lammata deebuu danda'a waan ta'eef nama akkana biraa galuudha. Adaraa keessan waan takka irraa fuutanii hin qammasinaa hin nyaatinaa. Qoonqoon kiriirsinaa godhu.
lafa madaamin teessanii jirratti waan takkitti irraa fuutanii hin nyaatinaas hin dhuginaas. Okay? Kanaaf na dhaggeessan shamarran keenya lammata nam tokkoof himmaan buusuun barbaadan uf dhugaa kasisiniin jedha waan na dhaggeeffattaniif galatooma like share godha maamila naaf ta'a yeroo gaarii naaf qabaadha baay.